Kansa Tasfaye Birru jedhama dhaloota guddinni isaa Wallagga Bahaati. Kutaa torba barataa osoo jiru hawwi ijoollummaaf woboo ta'uun keessatti biqileen barumsa isaa dhiisee ijoollee akka isaa waliin Wallaggaa ka'ee woboo faana dha'uu dubbata. Rakkina tokko malee Finfinnee qaxxaamuranii Walloo keessa bahanii Tigraayin keessaan Eertiraatti fulla'uuf yeroo jedhan siboo yookiin kiyyoo jalqabaa keessa seenuu dubbata Tasfaayeen. Ijoolleen illee informeeshinii guddaan qaban karumatti gaarii waraana bilisummaa Oromoo jira jedhamu yeroo sanatti karumatii fi waraana bilisummaa Oromoo yeroo sana biyyaa bahee ni kan gara keenyaa ni kan gara Eertiraa galee ture. Informeeshiniin qabamu gara Eertiraa deemamu gara keenyaa isa jedhamu irra caalaa gara keenyaa informeeshiniin qabnu ture gara Eertiraa isa jedhamudha informeeshinii qabna ture. Kanaaf gara Eertiraa deemuudhaaf immoo gara Tigraayitiin bahamee deemama kan jedhu informeeshinii kana hunda guurranne akkasitti ijoollee 12 ta'aniiti biyyarraa kaane. Namas gaafachaa ture jechuudha. Lafti Eertiraatti dhiyoo taatee sarara jenneen ijoollee nama beeku gaafachaa ture. Karaa Zaalambassaa nama waraana keessa tureetu akka seenutti karaa Zaalambassaa Eertiraa dhiyoodha akkasii karaa daqiiqa muraasadha Itoophiyaaf dangaachi walitti dhiyoodha nuun jedhe achi nutis gara sana deemne jechuudha. Waa informeeshinii waraanni biyya sana qubatee jira daangaa sana waraanatti eegaa isa kana kana hin beeknu ture akkasumatti kaane yeroo sana gara sanaa jechuudha. Dhufnee Zaalambassaa geenyutti rakkoo tokko hin mudanne ture. Normaalii baasii tikkeettii muranneetu akkasitti yaanee dhufnee Zaalambassaa gaafa geenyu fuula haaraa waan ta'aniif waraanni magaalaa sana keessa Eertiraa waan ta'eef akkasitti daangaa sana irratti fuula haaraa waan ta'aniif. Mana siree barbaachaa waa jecha olii gaddeddee nu qabamne jechuudha. Hin qabamne achi booda anaanaaf mucaa tokkotu irra hundi caalaa nama xiqqaa ijoollee xiqqaa turre malee warri kan nurra fooyyee qabu turani. Anaaf mucaa qofaatti nu baasanii warra sana qofaatti hidhani. Anaaf mucaadhaan achi kaballaatiin homaan waan beeknus hin qabnu maatii bira turre kana dura. Kaballaadhaan homaan eessa deemuuf jedhanii nu kakkabalanii nureewwanii akkasitti formeeshinii nurraa fuudhani jechuudha. Eertiraa deemuuf akka deemnu. Waraana bilisummaa Oromoo barbaacha akka deemaa jirus itti himne jechuudha. Nuti haga kanas maalidha waan beeknu qabnu jechuudha. Maatii hojii waan jiruufi ijoollummaanis waan jiruufi akkasitti jara nu biraa adda baasan kana informeeshinii isaanii namaatuun gaafatiin hundumarraa waan fudhataniif akkasitti nu fuudhaniiti. Torban tokko achi magaalaa Zaalambassaa sana keessatti hidhama mana poolisii mana poolisii keessa nu hidhanii achii booda immoo gara magaalaa Shireetti nu geessan jechuudha. Magaalaa Shiree keessatti namoonni mana hidhaan keessa ture san keessa irra caaloo namoota waraana keessaa quuqama Oromaa qabanii yookaan immoo namoota akka argaman hin barbaadamne mana hidhaa keessa jiraachuu isaanii keessa jiruu isaanii akka argamu hin barbaadamne namoota akkasiidha fidanii bakka isaanitti keessa fakkeenyaaf nama Jibuutii irraa fuudhanii achitti fidanii hidhan jiru Keeniyaa irraa nama fidanii hidhan jiru gidduu galeessuma keessaa biyyuma keessaa fuudhanii fidanii achitti hidhu. Fakkeenya manni hidhaan sun kutaa torba qaba ture. Bakki ani itti hidhame suni lafa jaladha irra keessa magaazana simmintooti lafa jaladha gibbiin qaba roondii qaba kan eegu waraanadha malee poolisii illee miti. Waraanuma illee kan waraanuma raayyaa ittisa biyyaas eega akkasitti fuudhanii mana hidhaa san keessa nu galchanii unuun kutaan keessa jiru keessa namoota 42 ture. Namoota 42 keessa nama tokko qofatu saba biraa keessa ture malee inni waraanuma keessatti badii dalageeti. Nama hoogganasa ajjeesuuf waan akkasiitiin qabamee mana hidhaa san keessa fidanii kanarraa nafe irra caalaa isaanii Oromoodha. Irra caaloo isaanii immoo warra waraana keessa abaa'otti hidhannoo qabu jedhamanii shakkamanidha. Irra caaloo isaanii namni lamaan Jibuutii irraa dhufanis jiru turanii achi keessa giddu galeessa keessaas Wallagga keessaa namni dhufee jira ture warra akkasiitti hidhamee jira ture. Namoota warra kaan kutaa biraa keessa jiran Oromoo akka isaan ta'an warrumaa achi keessa ture sanarraa namoota irra caalaa waggaa 10 meeqa waggaa 9 waggaa 10 warra hidhaman ture warra achi keessa jiran jechuudha. Nama walii wal siin quunnamsiisan jechuudha. Kutaan kun waggaa bahee fincaa'ee deebi'u kutaa kaantu ba'a.
hagi warra achi keessa turan wajjirraan abaloo wajjiniin dhufe gaafan as dhufe garuu inni eessa akka inni deeme hin beeku jeessitti maamale wajjiin dhufaniillee inni eessa akka jiru hin beeku jechuudha. Akkasitti namoota warraan wajjiin jiru warra wajjiin jiran nutis eenyutu oromoo namni oromoon barbaadu eenyutu as keessatti hidhamaa kan jiru beekumsa isaan qabnu ture. Fakkeenyaaf nadi gammadaa eessatti baadee hidhamee jiramoo jiraasaa waan beeknu hin qabnu jechuudha. Waan masanii waan deedeelii masanii waan beeknu hin qabnu ta'eef akka tasaa ta'ee mana manumaa hidhaasan keessatti wanti barraa'ee jira ture. Nama du'e ture mana hidhaasan keessatti jechuudha. Tuma reebamuu nama du'e jira ture. Namni sun immoo nama eegduu lammeessa abooruu yommuu lammeessa kan intalli isaas noora yommuu isa jiraatu jechuudha. Eegduu isaa ture. Isatu barreessee jedhani. Kan nutti immoo nama Oromoo achi keessa turedha nama Jibuutiitti qabamee dhufame. Isatu barreessee jechuun? Gaardii lammeessa nama ture gaafa lammeessaan qabamu gaardii isaa ture. Gurbaan kun manuma hidhaasan keessatti tutumamuutti du'e. Waa barreessera mana hidhaasan keessatti Oromoo faana jechuudha. Digalee eenyu fa'aa wajjin akka dhufe eenyu akka inni ta'e bakka dhaloota isaa eessa akka ta'e mismaara waan akka sibiila wayii argatee akkasitti babarraa'ee ture mana isaan keessatti jechuudha. Sirriitti illee dubbifamu waggaa dheeraa waan tureef jechuudha namni itti sukkatama jedha wanti isaa jijjiirrata qalamii illee hin qabu manni sun yoo qalamii qabaate xiqqoo mul'ataman. So namni kun informeeshinii achi keessa jiru waan tokko nutti hime. Hin baanaaf odoon ta'e normaalii gaaffiimaaf gaafatta achi keessa hojii oolta wal gaafatta haasofta jechuudha. Kana keessa akkasitti nutti hime akka tasaa ta'e ijoollee humti warri wajjiin dhufne sun iyyuu nu biraa iyyuu bakka biraatti hidhamanii jechuudha. Manuma hidhaasan keessa ta'e kutaa biraa jechuudha. Kutaa biraatti hidhamanii jechuudha. Gaafa bahanii immoo hin dhageessa oromifaa haasa'an warri kaanis jechuudha. So anaaf gurbaa xiqqaan wajjiin jiru kana irra caalaa kabaasanii nutti agarsiisan gibbii kana nutti agarsiisanii marshintimeetii kana nutti agarsiisa ture. Carraa haasaa isaa mana hidhaasan keessa taa'anii haasaan dhaga'uu qabna ture jechuudha anaaf gurbaa. Gurbaan kun illee hin jiraa jechuudha. Inni illee gaafan bahu jiran nama baaneedha jechuudha. Nama mana hidhaasan keessa warra eegu immoo warruma Tigirootadha malee sabni biraa keessa jiru. Sabni biraa mana hidhaasan keessa kan eegu jiru warruma Tigireedha. Oromootu ta'e ija jabaattee illee waa gaafattaani. Kanaafuu ija jabaattee carraan kana gaafachuus hin jiru nutis eebachi keessa galleetii jarri nu gorsu ijoollee warra mana hidhaasan keessa turan. Akkasiin jedhiina kanan gaafatiin akkasiin ta'ina jedhu muuxannoo nuu kennan turani. Sanarratti hundoofne waa baruuf yaadna ture nutti himu turan isaan yoggaa gad baatanii mariidhaa lakkoofsa shan bira guggaa keessatti abaluu jedha waamaa ooyoo isiniin jedhe nutti himaa nuun jedhu ture yeroo baay'ee. Fakkeenyaaf gurbaan keenya irraa dhufe tokko lammeessaa waaminaan jedha. Lammeessa waaminaan jedha lakkoofsa shan irra guggaa deemtu lammeessa waaminaan jedha yeroo baay'ee waama garuu hin dhageenyu sagalee mana tokko hin dhageenyu jechuudha. Inni tokko immoo gurbaan inni gaardii kun kutaan jaalala dhiyeessatti hidhamee ture lakkoofsa torbadha lakkoofsa torba irra guggaa deemtan waamisas jedha. Kanas yaalleerra wanti dhageenyu tokko hin jiru jechuudha. Amma jaalladhiin achitti hidhamuu isaa achi hidhamee jirame ka jedhame moo? Jedhamee qofamutti. Jaalladhi nuti bakka sanatti kan fidamee hidhame kophaa isaa miti. Namoonni biraa isaa wajjin hidhaman jiru. Fakkeenyaaf eegduu isaatii jechuudha. Eegduumti isaa kan wajjin uffee hidhamee jira. Inni immoo lakkoofsa sadii keessa jiraa jedhee nutti hima ture. Namni informeeshinii kan nuti warra nu wajjin jiru malee kutaa biraa irraa waan tokko dhagahuu hin dandeenye. Isaan kun immoo haga beekansitti himu ture. Eegduunsa kutaa nuti hidhamne san keessa kan waliin hidhamee ture. Boodarra gurbaa kana eegduu sana fuudhanii immoo baasanii kiite jechuudha. Sabiraa baasanii eegduun sun kutaa nuti hidhamne san keessa jiraate informeeshinii yaaluu nuti fidanii asitti isa wajjin hidhameera isa jedhu isa gaafachuu dandeessa jiru. Akkasii gaafachuu dandeenya. Gurbaan inni kun immoo informeeshinii eegduu jaalladhii kanarraa fudhateedha nutti hima malee waan ofiisaa beeku nuti jechuudha yookaan eegduu isaan turre jechuudha. Akkasitti informeeshinii tokko tokko funaanuu yaallee turre asuun beeknee odoon ta'in isaanumatu nutti hima. Yoo baatan akkasitti ijoollee waan taataniif bahuu dandeessu carraa bahuu qabaachuu dandeessu ani maqaan kun akkasii bakki dhalootaa kun akkasii atileetii bada jira maqaan namoota gara 18 warra yaadadhu barreessee kana kaa'ee jira maqaa kanallee warra kennuufis kennee bakka dhalootoo isaanii maqaa isaanii guutuu akkasitti barreeffannee qabna turre manallee hin qaba jechuudha maqaa namoota kanaa.
barbaachi satan amma kaasaani akka toko bo siitu finitrieshun dandaa jechuudha maqaan kun hin jira. Zoom mana hidhaa sana keessa akkasitti ji'a afur nu tursiisan anaaf gurbaa jechuudha. Ji'a afur booda koloneera Tigree tokko dhufeeti gizee hunda kophee homaa nu xaragaa jedha. Mana akka xaragne kaaniitiin kophee isaa xaragnaafi. Yoo biyya keessanitti sin deebisee maatii keessanitti galtu homaan dubbattanii jedhee nu gaafate. Uma tokko yoo nuti waan beeknu hin qabnu nuti akkanumatti keessuma keenya waan nu jaallannu dhufne malee waan siyaasa isaas maal godhaa maal godhaa sanuu hin isaan immoo achumatti koloneechi hundi abaawwan akkas nama ajjeesa akkasitti nama fanneesa akkasitti oromoo akkas godhaa akkasitti sabaaf salammii kanaafu uma tokko sin hin godhu sin ijoolleedha kan jedhu akkasumatti barnootuma siyaasa ofii isaanii qaban sana nu barsiisuu barbaade akkasitti nu yaalchisaa ture. Akkasitti nu fuudhanii paatroolii waraanaatiin ji'a afurii booda fidanii daseetti nu buusan jechuudha. Anaaf gurbaa daseetti nu buusanii achi booda ijoollee barbaadanne nama to'ata maallaqallee hin qabnu uma tokkos waan hin qabneef huccuu nuti nu uffannes huccuu uma tokko ture huccuu achi keessaa qabnu ture warra achi keessa jiru inni kaan qullaasa ka deemus achi jira jechuun carqii mo'ee akkasitti qabatee ka deemu jira jechuudha. Waggaa dheeraa achi keessa ture huccuun isaaf kennamu hin jiru huccuun argatu nyaata gahaan argatu kanarra daraaraa baay'ee jira waan daraaraa mana hidhaa san keessaa waan guyyaa lama dubbattee fixuu muti jechuun. Isa xiqqoo isii osoo nu hin ta'e achi keessatti wanti si gaafachuu barbaade nama kana hidhaniituma kaayumoo daraaraa achitti raggeeffamu maali? Fakkeenyaaf nama qubni isaarra hin jirre faa jiraatte asumatti cittee qubni qus hin jira. Dubbii gaafatamani icciti waraanaa warra beeku jedhamani fakkeenyaaf ijoollee gara Eertiraa miliquuf turte harka kana quba kanarraa ciranii jira ijoollee Oromooti quba kanarraa ciranii waan isan goone hin qaban qaamni isaa kun guutuun guutummaa guututti bakkiraa ammoo qabu jira qaamni isaa yaalallee hin kennaniif jechuudha eegduu mana saniiti. Utuu warri ajajoonni mana hidhaa sanaan eeyyamin jiibii kenneef sanaan of yaala jiibiitiin jechuudha raamuun akka irratti baay'attu raamuun irratti baay'atti mana isaan keessa jechuudha inni ajaa'ammanni sun sababanni lukni isaa kun ibiddaan gubanii hantuuta gurguddaa kana faa fidaniiti itti gadhiisu akkas faana godhu jedhee an akka mataa kootti nuti ijoollee waan turreef wanti reebicha jedhamu wanti nurra gahin jiru gaafa jalqabaa ishii kakkabalamni irraa kan nafe. Garuu waan isaan himatan immoo baay'eedha reebichi daraaraan isaan keessa jiru jechuudha. Irra caalaa immoo warra jalqaba dubbii irraa barbaadan malee ifaa gatu mantumanii agafi godhanii booda namni si yaadatu hin jiru. Namni si waamee gar si gaafatu hin jiru. Walii galatti akka tachi keessatti dulloomtee yookaan immoo rakkattee beeloftee duutumaama kan godhamu malee akka maatiis hin arganne eenyuyyuu akka ta'eessa akka jirtu ga'e. Warran akkatti argamne warra barbaadamu warri bakka sana dhufu. Kan isin biraa fa'aa baasanii. Dhabame yookiin ajjeesan jedhamee isin quba qabdan jira. Nu biraa ani akka nuti achi akka dhaqneetiin nama dhukkubsatee du'e malee nu biraa baasanii kan isaan ajjeesan jiru. Garuu immoo dararaama irra gahee kana hunda dhukkuba qorichas yoo dhukkubsate qoricha hin kennamu. Normaalii mana hidhaa tokko keessatti namni yoo dhukkubsate immoo waan wanta qoricha illee xiqqoollee argachuu danda'a achitti wanti akkasii waan yaadamuuti jiru. Dhukkubsadheettee wanti yaalli sii kennamu jiru manni yaalaa sii geeffamu jiru achi keessatti. Wanti rabbi si baasee baata yookaan baatutti nama duuta malee namni yaala argatu hin jiru jechuudha. Yaala argatu ta'e nama lukti isaa irraa ammoo nuti irraa yaatu kana yaan argaa nama 42 wajjin ciisaa kutaa tokko keessaa lukti isaan ajaa manni guutuun ajaa jechuudha. Waan gootu hin qabdu. Qullaa deemaa huccuu uffatu hin qabu huccuu naa kennaa jechuudha. Namni huccuu itti kennu hin jiru. Irra caaloo isaanii achuma keessatti akka isaan rakkatanii yookaan immoo beelaaniituma du'aniituma akkasitti malee awwaalchisimmoo gomoraama san keessa jira namoota kana gaafa isaan du'an. Mooraama san keessa boollumoo tokkotti naqanii jechuudha. Namoota du'an hundi achuma keessatti awwaalaman jedhan. Bakkeen baasan hidhamtootumatu awwaalamu mana mooraa san keessatti jechuudha. Mooraa xiqqoo qaba. Mooraan san keessa atirii bukkee awwaalcha jira. Akkanatti tuulamee jira. Ilmaan Oromoo bakki isaanitti kaasee awwaalamee jiru. Warri kutaa'anii keessa jiru suni namoonni kutaa'anii keessa jiru jiran suni nama isaan keessaa nama isaan biraatti fayyadamu nama saddeen nuu lakkaa'anii jechuudha. Nama kutaama isaanii qofa keessaa jechuudha. Kutaa isaanii qofa kutaa torba jira kan kutuma torba keessaa kutaa torba kana keessaa nama saddee ta'uu dheerate oromo meeqatu achitti awwaalame isa jedhu sarbaamatti ilmaamtee argachuu dandeessa xinneessinee ta'u. Walumaa galatti manni hidhaa sun manuma oromoo warra maatii akka arguun barbaadne eenyuyyuu eessa jiraas akka dhageenya warra barbaadamudha mana hidhaan sanatti yoo du'ees achumatti awwaalama yoo haga du'uttis achuma taa'a malee. Wanti ati karaa kana itti waa yaaddee maatii koo wal argaa wanti tokko wanti yaadamu tokko illee hin jiru ture.
so yogganu tibanu namichille ko akum man heda sane to gabanu o wara wara na butire shakumo tire akuma yu jolle otanille e nu hidani wasane to rakana kana kenya nu hidani wasane mutis bolle ke santure bicaram guya guya kate wa tara gubanu jikenya to warga male wara chike so gadi ratar ngar bu gonku mandar o gamane wa shinte medire mu harkan kamni ke sinani o fike yana gurba malif inar go gaje to nar go bolle ke so gami ke dami ka Uka sagal wa duga sadeti ngadi bayya duga kamat urinjuru saati ma toko degi ga ma toko namni torbani ta dulle tu argate ji saati ko roboy ko ni nu ji sa guya tu go basani gar gata gata ni ko ra bisata de mun do guya ju namna kasi wu akasi tu warra kasi da tara tara fu ni kasi ti namashani namasaditin ofni mani intimeti ge sinani ju alivi ji na ru rim di sami ju re calo sali ju akasi ti yerosana dasetin buse daseda munuti oromo wa wallo kanaka wana kasin waragar ganni bardar de mati bardari ti debiati bardar de ma jolle wala gabaye ci targatu university ti ci jolle ci san singar garu asuzi garasan uftu mi yabcaadi be de ci de be de uftu cerunu habisi ta kasit bardari dufni university bardari ti jolle oromo barbadu jamare jolle ama gaganne kasiti baka university dagne jolle oromo arganne acci boda malakawlinu kabane chuda san malakawlinu kabane sa uftani hunda sa diteli mo an kam hunde timne jol warri kalbi go yero jochu nuti be nuti malif kasan go abam be monus jolle sana yero sanati wan sana wan wa warra wa barates warra wa ubati so ante fi jolle university ke jochu yero san nu gafatani nu rak wan dubani hunda kata batani chuda Pagkanya fi jolleen yero sana ke sa katamatan ke sa namana no kute toko ke sa jiratu. Arai sa jiratu sa be kubadus wan an yero sana kum mane ara tiba itim wan hunda wan jarat hun kutu ma kutu tuan en rampani kutu ma kutu ti namona jiran bare fatani turan jolleen sunai jol. Ki boda dormi ke sana nani jolle orang orang malla ka wolin nu kabani garamati ke sani tebi anum jarani gurbanis anis garamati demi umbarpanu turan. Bima bawa ma bawa kan biya bana di jenet kan jog mutte murte sene jor ci o biya bawa war badu te kasak kasak kas dema jene masih mo formation ibranu kenne ni jor san aga birri ne dangan wasu dan domo birri tiketi sini kenni nanu jani ucu sunu wirani nyata sunu kenne ni akasit ba kasere nu bulcani gana ma dufani tiketi nu murani gara umara la fa jetu mutte mo de bina masih mula fati gerait umara ngun dangan ma sudani fi kertera akasit yes Aci umarasan ufne, aci akan hoji hoji cudan desa nano sana kesa warab bangka minya saliti kota, aci kesa kana hoji warbada takasiti sosocone, dangga kesa gara sudani ti cene cuda, gara sudani ti cene, gara ertra galudaf sudani cete, teko foje kaba sasana re cuda, nam dangga nilen ega maga ato gimana foje kaba kani kara kara zalam basa sana re cuda, ni zalam basa gutu ma gutu temi shigati, mi shigiki kabo, ilala ture cuda ala tedi muka na cukura cuda ni. So acci dufne hamdait la fajira musenne cuda danga ba sudani fi kuni ka sudani ti kuni ka etiopia ti kun ka sudani ta ka danga ba ka sadi ta ka sito ranga da baki suni pakka sani karati sina na ciga maga fatta gamas irtaram garam jirti shin be to citim walu ga macete ga lafti ga moji sudani kun ka sun la fadiri ra da male lafti ga mana gara kami gara kam kan jor confirmation kam ni ga fanya ka siti sudani sudani ni gara la biso ta kara kana ka si kara kana ka jeni mutima ni Mas gak ya lu polisi Sudani itu, polisi Sudani itu normal kontrabandi wan sucuf karasan kesa, karena kan afi gamale wan warana afi gamu kakak kesakan itu naga kabel nanti sun, akasi tunggu kabani, nuto hertro tara biya kenya galu ba biya kenya dia mau berban nama nakan ini afan sani nuga apa tani wan benung kamu, akasi tifu dani polisi ini mau asuh dia bisa nih amda itu immigration itu nuga nani cula, no Immigration ni mak magala hamda jirtu jir magali tim magala Sudani tim immigration Sudani immigration ni jole debe aji immigration Sudani immigration ni chu policy da policy no barba de yoto pata oke bare chifu de se debs o kan mo yoti namani yo sega disu se danda jo o kan mo gara UNCR ritis ke nu danda akasiti immigration war immigration de ma dala ga gisan dala ga da ni mo kan mo tunu ka disan mo ko foto ntai warra chi rum da san kasiti mo ka disan warra kasiti da nga sen sen kan ko jin jira tore ko je che ta je ta chu dan de su ka zeni ko sani lu ga disan ko je che chu jan kam ne chu dan akur ba ko ji bar ban ne ji mo je chu yam re sali ti ara mo wa na kasika no je chu jal kam ne achi information ni la fasana hun de go tu ma ti bar re chu re rosana rosana gara la extra kara kama kasenam bara kara barba argane
akasitti gara eertraasiin ne jiru jalkaba gaba gaba gara eertraasiin tu ko policy ma biyes ma motuma waran ma biyes anissi qabata danga saga ol senne boda wan begnu sun kam wan tef kara kanan bani kasikun wan tu wan ti begtu ne tu ko policy ne tu fe har ko mol kabanne war kasakasakasiti oromoda o waran bisuma oromo barbaca dufne ne amarinya ma begnu tin ti dubanne jalmo no furte o bufata polisi tinu ite kuya sadi boda o nu wara na bilisu bo hokan to wara na bilisu ma romo nu fidonen wara yo ka TDF wara jina mu kana wara amma mo mot ma o yani ti makami jira wara ya o bi bilisa ba sa tigra mu na bilisa ba sa tigra e wara mo o yani ra cete jira to dai demit wara jina mu tuda wara demit jina mu tifu dani wara demit tinu wara demit tinu tuwa mane jo nuti o fani nu gafatan nuti warra kasakasiti o aske se biya kan kesa warra waran bilis moro mo jedam hinjirani nuti makamtani kasiti mis oromos itopia so warra bilisa basuda o ujolen oromos mi pro hogon toni jiru wana kasakasakasi san mo nu fuda tuda kasit universi sa jo didus o shechu se o mi kabda fani ndu bachu jura garu warumti eritrasu mille akati warana bilisu warumti makam numbar banan yecho kana fo rede mit mitu amam mitu nit timannu yecho da yo man barre kone barre ko mara sagal tammi jaadu marada sagal tammi ja katopya techo da aha sagal tammi ja katopya techo da chi boda fudani warata da demit kana nuti fedani demit kun su fudani makina sangiti nu fudatani kan bisani nu galchene yecho fedi ke nyamale bakka barbanu male achite fudani lenji siasa jenani ji alama lenji siasa ko fum kenani ci boda lenji le warana nu kenani jiasa di lenji fa lenji tu ma lenji tu jiasa di alto ko magala dent magala ti ko jirtina no za warani su ko bate yoro la fa tasani je dan jeti magala tasani gana jiasa di alto ko na fa ibala masi kenani ti dan ti farso du gud warani hundi da ke farso du gud na kata jiasa ne jo farso du gud te olde bi tagara kan bi te jo u ya gutu kasite ma kabda ga san jiasa di ke sa gu ya tok akasitti magala tasani dagna jura magala tasani ga fadagnu o kalbin kenya bakuma sara wanjuruf ini ya fanna jura mana warso matenya ga fanya fan oromo warganna jura oromo biya sana te dale itu makasitti hore ya citti jira ni jiru jede bak information wa to to kunu timai jura ciboda ci badu dan desu ya ci badani polisi tarka kenna tani polisi na masu de ci singe sambar banu jira kan jiru dan desu masini ngodani warri tanam akasitti marsala mafa abban naga har information yaga kana arganne marsala mafa abban ne gurbaji woli galle ji asadi bodamas yoga magali te dofnu banni policy karka gena ne jur policy sanin boda fude nuga fate mali fa kambar banni worre estrale wor worani worre worani worosana worre estrale akum worra kana ti makam to worra ti de emiti ti makam to kan gembo sabini ti makam to barbadu male akati worana bisu mor mot makam dem barbadale ache wo fudani worra koni polison ko mas man mai da mo ita kesan ukani yerosana ti ga kani saya nanu ti deni rufani fenu dubise mane dasaniti cuman unda tu mure simfoni demna umaya de nanu jere akasiti nu fudani guya lama boda guya lama mone da sene yupulle wan unda tu muru kaba tu mure cikola ni ni wai makina tin fe bakka kambi waran ni blusu mo romo ju gara sana nu gese jura azabida o makambi waranan budda azabida jira jitte la nyit azabiti nu gesani aci warana ti makamne gamanne wan barbanu kana ture Oganu tidak nu kacarate muara sangke sarako udah jira tur. Akacara orang ti walaji wal mira tur itu daraku muara sangke satu itu wal jua waraku ma ogan nci ke satu ulcuru tin sawasan ini tinggal ke tiraku udah tur aci kesa. Daraku kapso orang ma bakal lama sari jua san jero san itu kesiti jero san itu kan udah kesiti jar kabe jera tur sunu bisu ready. Ada rumah nutile, utun nutile enji, sana warna nula mantra ya, hanum ni hara ya roda ke. Roda ke musuh, nam ni hara nula ma, nam durani jujur, warna lenji ya turida. Lenji baka baka kambi ni le, baka berani lenji rau, hum duri dufe, baka berani aku batera. Baka nutil rumu, hum nari fu rai fu, iyo lenji ya, kata kesempat jira kambi, baka lama jira. Aka siti mora sang kesa tenya, mora sang kesa, o tumato bagian turin,
rakun ammata tu mademe jura chikisati chuwa kodisi baka ulama baka lamati chitu rosana kasiti umame ya kasiti nuti wan barban wan braturi abjunuti kamnulle akabraturi yachun abjunuti waran blusu moro mo kamnu bra umbraturi akuma dakne nemmo tu ganale enjin fudati wanti warginu wanta amile wodu magodu tu amile ganya da kutori anu jolo ma kamna male biljine wan be kruti kamnu oh akasiti yerosana chike sagalle wanti juro ra ya desa da pada lenji jamare lenji fudanne lenji nu kenna musu kenna me rakoma jiru sanke satti yichura parnote sia saro nu kenna musu nu kenna me chiboda warani bilsu mormu akan jirrete yichura kan bi adda ta chicherami gurbane wajin ufne kunisi ala juru bi sana ho ala fala fasana nu tirra jurus baye ulfata da ture ala juru ma be be jirenya bi yati jiracha ture wanta ta sitinya tu wanta bi yati nyatu al ke sumai mu ho ilaftinu tirra jurusun gurbane sin dokup sate chura ani sakus makanan dokup sate rachana lu ko kana dokup sate ture le ngira telepon mi dame ture oma na ya satu re dam ni haga dando normal ya mamman mai dam ya la chike satoran itu keluarga cunan do harga chatu manture chuke satiro re ya la manture gar wakka sadi ola kasitina ya la mogut magut tuluk tu kun indo chatu re rosanet apa udah udah kun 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 kese kun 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 gutu nas kana jela nas kana ya lima da gudda kama akasit tuluk tu kun mama ini dem sakara metri bashani demun dando metri bashan lukan demun dando onde meni madita nenyata dita akasti bayar ku bature aga gochu aga ipdu war ada kana telina di deep season ya season ini akasti dam wan gochu dando na gode inga fadde chuda nan akasan daga kesan mati gotti galum barbara ke kada ga fadde ci boda ina mungara mati tigalu ndande su waru mo gabi olla ta kabatu jilani kasiti fudani gedanga sudan buket na busani ana ko fotun tay na mota jahato li galati bune wara wara na blus mo romo kesa bara era wara zabana chartra dura ture fa juru turani wara dadda bani dullo mani ci kesa tecura wara fakenya fi ne bu babba katani bi mo europa kana kan dufani le juro cuda wara ci bani o jirambani dufne ci ne jine cu wara ke sa wara dabni lu ga kese o jimbani dufne sudani ti danga sudani jela tin busani ci boda yo ni ti galle shagara pi la fajadamu shagara pi te nye a ci yo ni ya la gari na al sise cu da yo ni ya la gari sana ya sise lu ti ko na fo ye lu ti ko na fo ye mo de bi mo da bo jol ko nam ti ummat parbade ul kunamti umat de rabojin wannan mahidata tigrage satarge kana daba fi akho gana daba ti wannan himen kabo waran mun abuke jurutin himatu re male male namni kalbi kana jede sana ya dati kana gode himir lin jurutu re tudana feri ya bokes waran mun ugra jurutu akasiti damne ti jolle na kasin wajini damne jolle ku damane da tafte wana kasakasin mun modate to re jenne timni ramale ho gana timni to Evanach febore wankan himu ka bakanan juro mas o kana o war ko namu ka bada o jede namano cha sada ba wala ko lukuna mi sana kasit gal tra ko namti ummat de ga fan da ba timu da ni akan gara sana de mi bakka sana adda basun aja ja jura be saban wani da shirem e ga karana che sudani ti sudani du fe bi ya bare afan bare ya le luktina faye kiboda su shagara piti bayen gara biya debe mattaw kanna dufa gara biya gale akanin mo bakaman hida sana safara man hida sana oto unturin nanno masana nanno sana le kalbi man halu mo physically mani cheke sa turtefa yoga gad bati taragduan arga turtefi bakka sana ka yadu bakka sana ka arga churan desu ta sanati barbari yerani mallakana ergani mallakana ergame acci boda akasit mattaw kan lena dufe casan daba sudan kartum ke se jiru turgudan jiru tur mattaw ka biya na afci sisane jura mattaw ka biya rana afci sisane mattaw kan agarra ba de juru mattaw ko sanit mattaw ka biya harta ko shira jura manari manera male mattaw ka rozan ne sanna afci sisane da mattaw ka sanitin maada kun ne jala badera haada kun ne jala badeti asirti kan jebutin akasit yo siga fatanille anille hagan irtra tur sange sate tigre bati ko ti ko parera
sababa yaalan imana yaala tikroota bira oolutiin inni afaan ijoollummaan isu hanqabus dafeen afaanicha bare kanaafuun homaa rakkoo hin qabtura dhaabnis kanatti waan amaniif agadan keessatti girufuma qofatti dubbaddu akkasi rakkise immoo ana haati koo tigireedha as jirti abbaan koo oromoodha garuu haadha koo barbaachan dhufee jedhii dubbaddu akkasitti deemii naan jedhanii mataa abbaan koo naa dhufee akkasitti gara shiree deebi'ee deeme jechuudha. Oggaan deebi'ee deemu rakkoon tokko namuu danne hagam barbaaduu danda'u barbaadaa ture haga maallaqni isaan naa ergan sun haga dhumutti achi taa'ee bakka yaade sana bakka naannoo kana ta'a ta'uu danda'a jedhee yaadu jechuudha. Fiizikaaliin mana sana argadha jedhee yaadutti magaala sana qabalee qabaleetti gandaa gandatti otoo nan bisiin haga magaala sana keessa bakkee baatutti akkasitti barbaadaa ture jechuudha. Bakka hunda keessa bakka tokkotu qalbii koo keessatti hafee ture bakka kana ta'a jedhee kana shakke jechuudha malee bakka kana jedhee argachuu hin danda'u. Keessaan hin beeka malee bakkeetiin maal fakkaata kan jedhu hin beeku. Garuu bakki magaazana simmintoodha jenneetuma amanna. Maali makiinaa tiraakii kana fidaniiti jedhee akka dhufee dhaabbatu jira. Cibbuuda buusan yookaan wazaaddarri kun buusu to'ataa godhe yookaan buusu adeemsa. So simmintoo fa'aa kana fa'aa waan akkasii fa'aa kan jedhutti kan mugeenyeessa jira malee magaazana simmintoo dhiita'uus dhiisuun hin mara kan qabadiis ta'uu danda'a. Beeku akkasitti barbaade akka maallaqni na harka jiru dhumutti jibbaadde chibooda gara Sudaanitti deebi'ee jechuudha. Waan irra gahe hunda dhaabaaf dabarsee hime dhaabnillee gara fuulduraattis qalbeeffadhuuti ammas irra deebi'iti yaalta ammasiidhaan jedhani chibooda haaluma akkasii kana keessa waanis jiruuf jireenyi uummataatee akkasitti. Jireenya mataa kooti hojii dhaabaa dhiisee hin darqabne dhaabni kana naan jedhus dhiisee kan hojii dhuunfaa hojjetadhe biyya san keessaa bahuu hin qabaadha tures akkasitti biyya san keessaati gammoojjii galee hojii hojjetadhe biyya sana keessaa bahee gara Liibiyaa deemee jechuudha. Karaa keetiin deemte? Karuma kootiin yaa ofuma kootiin akkasitti gara Liibiyaa hojjetadhe. Karaa Liibiyaa akkatti deemte gabaabii naannoo ibsa? Yaa ani gaa akka carraa ta'ee gammoojjii Sudaanii keessa hojii warqii hojjetadhe. Sudaanota hojiin olii galeetu Sudaanota hojiin hojii warqii of warra argadde rabbi carraa qabii sana godhee birrii guddaa argadde Sudaanii $1,300 argadde yeroo sanatti birrii sun guddaadha birrii sana fudhee nama sheeka wayii beeka ture bakka gammoojjii masanitti ka beeku magaala kaartuun jiraata garuu innis hojii hedduu sheeka jimmaa wayii tokko nama jimmaati hojii wal bare achi inni kaartuun na fide kaartuumitti mallaqa koo amaanaa isa biraa hagan kaawwadhu. Haga maatiif ergus erge isa kaan immoo haga xaaliyaanii kan na fida jedhee yaadu immoo isa bira amaanaa kaawwadhe bakka hin gahe hundatti ni naa kaffala akkasitti gara Liibiyaa dhufee an akka carraa ta'e rakkoon tokko karaa irratti rakkoon himachuu danda'u guddaan tokko nan mudanne normaalii rakkoon nama mudata garuu akka namoota isaan mudateetti jechuudha. Fakkeenyaaf rakkoon an karaa sanatti nan mudate fokkisaa rakkoo fokkisaa dhiirri dhiiraa dandamachuu hin danda'u jedhee amanu. Intala tokko jirti biyya kana jirti shaggaan illee hin beekaanii wajjin dhufne jechuudha akkuma biyya kanaatti intalli ijoollee arsiitii dhorma abbaa warraa Liibiyaatti qabdi abbaa warraa ishiitti kootu jedhee maallaqa ergeeraaf Sudaanonni kun baalageedha dubartii kana gammoojjii keessatti akka barbaadan gochuu barbaadan Sudaanis hotee Liibiyaas jechuudha. Kaartuumii gaafa kaanu ilmoo mucaa Oromoo tokkos na bukkee jira jettee itti miti ishiin. Inni immoo amaana ajaartiitti jedha akkasiidhaan na bira dhufaa jirti amaana akka obboleettii keetti qabiin haafidii na biraan gahee jedhe namni kun oromummaa kuma bareetuma amaanaa naan jedhee mootire tunis intallis oromoo mootire kanaafuu intala kana akkasitti akka obboleettii kootti fuudhee nuun obboleettii kun jechuun qabaadha jechuudha. Normaalii dhufnee gammoojjii keessa gaggeenyu Sudaanii intala kana gudeeduu barbaadu ani immoo hin ta'u hin jedhaa jechuudha. Haguma fe'ii ta'uu Sudaaniin garaa laafti turte jechuudha. Maquma rabbiin leetti waamte Sudaanitti qooma fooyyee qabdi Liibiyaan akkasitti Sudaanota harkaa mabaafadhee dhufee Liibiyaa bira gahee jechuudha. Intalli akka taate intalli bareedde waan taateef ijoollees waan taateef Liibiyaan immoo nattammaate jechuudha. Liibiyaan immoo nattammaate Liibiyaan obboleettikii yoo taate silaa hin fuutu obboleettikii wajjin hin ciistu. Akka namni immoo hin tuqneef immoo obbukkee maraatti sun qabaadha namni gammoojjii deema karaa rabbi si oofu deemta wanti itti sammuun irratti kana yaadullee hin jiru jechuudha namni kana yaaduu naannoo jiru normaalii ijoolleen tu habashaa wajjiin jiru akkasumatti olbukkee makkasitti rafna talli kun immoo ilma oromoo naannoo bukkee waan jiruuf ana bukkee rafti yaala akkasitti dhufnee Liibiyaan intalli kun fudhachuu barbaada ishee immoo hin deemu itti ani immoo hin ta'u hin jira jiru
Ribana tu macho. Intale sintoma ana sintoma lubia. Omarati ribian matu marat na kabe o kan lubu ke pelat o kan isi pelat dure. Yo bele tike dugu yo jar tike tate o jin isi sin ya cho bele sia ma ja bawra si amana na jere. Ribian la ribian asi akas gore ya. Yo bele tike tate gadis. Mango tung kabu bele tike. Yo mu jar tike tate mo jin isi si buke awane. Aku wanti samu nama tu ufa cunan wanti tiko cunan nenye tu bisa kasih kena tiko mu wanti namu date cunan rako udale mu tiko wanti samu ke fura cunan nenye namu gitu raba yar gaga mo cusan kesa kami jala bate tu akasi ti intali nana nana naje saka kasa nama jede intali nyonala ki jete ojin dente cunan ojin dente intali intala ko gobos intali lentala nama nama rabi tu muslimar intali nama rabbi ti aman siste berat isen ufte jura kasit isen gat isen ini kasit intala gat isen ini ufne magala jabe aja amu kambi citike kan jabe aja magala dan lala walis cikabe cik isetti citike mu namu ni gara dia mu beriok kabati mu masih mu gara traplos jira mu ufte traplos ini mu gara jali apa ta jura karena gara traplos dia mu kamna ini gara traplos ufne traplos itu mu taksi si fude dia maga traplos ini apa orang sih kerana rata ekatnya kasih tiap orang sih sih fura teh sih kerana apa orang sih dente, animo dan lalai sana nafidet kerana mana sah demi kasih ti ani si durse kuyala macam tu kas si kuyala macam kasih si durse cura marka muka si dur kuyala macam ni si apa orang sih ujian ni katet ufte kata sa apa orang sih marka ni kalau betul minum dua si ni nafte ya sini nafte apa orang sini dua jual lembra dua ni lembah je ceritulani. Markam ni mana jadi orang mah last kiki aku kani bisa rendah mata nama. Ya last kiki mah aku memte nama karena nanu nama ibab di dia maratun fi anu. Last kiki nak kamale tu lelal laf tu jadi kabatun ke sivili kabatun itu ke hindu hati. Anak kabatun mule fudah teh apa cuma nesu. Acara cuma serabasa ni cuma. Wanti kotor-kotor kan? Mungkin magalah cara magalah bata mur. Cara nanti kau dua jero mana? Rabi si bahasa mana? Marka binti, marka bata ati si bahasa timur tujuh. Tafsirin akan tu tak aduri ulat tu. Ini dah dua irradema Libya irgahe dar Eropa demo fjeru. Bishani mit angkesan walin kanjadian harora haratin walbare. Walin hatta dua bukata laga cahani ilman sadihorun biya Jerman jeratu. Yero amma akasiti cedo fe kuna makani ti biya itali dufe itali ramo ko garbiya jerman dufe iya kana dufe gara u gasheniti hata umale jire ni biya jerman tasfaif amalle waraka sira ittin biya sana jiratu hanga amma argachu dabun soce bua qabis akentane isa dangesu isa indoxine Wagasan gua tu dari kesian fakatu sahik demi afrojete of jijiru muti biar ofi mati ofi nama jijiru rano kasit wagasan gua tu umur iko kesa wagasan kasit biar kena tay balai se garapul rale rabbi tu biar kamal tak kata uga jolleng kora kata kamu galat rabbi atau rabul ora kata kamu garapul rata nafisin nu fajina abdi kawa akasia kabamu tiga Ega nutis tasfayin uraka jirenya argate jirenyi isa akka kajelu fawwa mari kanarra biyarra buka'un rakoli hidduf akka namasatilu hubanna. Kanarra nuhabara rujaccha nagat ammanna. Nagat. Nagat.